Ya ora ebbifamtu muka rabbi eebbisee hundarra gaddisa kee jalatti Oromoonni seera tumatu keessumaa nyaate dhugee obulas barii dhangalaa maali keessumaa nama nyaate kee dhuunfatu warri isaan bara baraan dhiigalamni dhangalaasee dhuga barumaan baraan bara lakkaa turre akka seentu mala dhuge barri dhume agade yaree ati baala malee qeerransa agarre waraanti marge biraanaa batanii hundee buqqisanii yoo namaa gamte orma waammatanii qomoo dubbisanii waraanti marge biraanaa batanii hundee buqqisanii yoo namaa gamte orma waammatanii qomoo dubbisanii Ruumichi keessa marsee lafa jitee kan booda balballi tolaan jiru cabsiiseen karaa booda. Barumani jerana barana yoo tokkummaadhaan falmanne bilisa ba'u yookaan ilmaan ishee hunda bitattee taa'u jerana barana yoo tokkummaadhaan falmanne walaaba ba'u yookaan ilmaan ishee hunda bitattee taa'u. Otumee yaaddo yaaddeessa nutu waliin dhiigaanuma wal jabeessa diinagdee booressa gadi galootu maqaa nama balleessa yaa shimalayaa ibidda lafaa margu gubbaa nama ilaalan madaa keessa ormi namaan argu. Otumee yaaddo yaaddeessa yaalaalatu balleessina of keessa diinagdee booressa nama yartuutu kee nama balleessa yaa shimalayaa ibidda lafaa margu gubbaa nama ilaalan madaa keessa ormi namaan argu. Gaaffiin Oromoota durii amma har'aatti mirga obbulchuu gaafibbaa biyyummaati yoo ejjennoon keenya kanarraa adda bahee dhiigni amma har'aa gatti malee lola'e daandii dhagaa qabadhu kan gargaara kaattu ofirraa godhadhu. Itti mudhii diidan lollaan irraa maaliif deebitanii kan duratti jaalaa ofirratti goobsitanii qeerransa eegee qabdeemaaf gaddeessa ragalaan booda jageessi balleessa gaafa saffumaan ni jiru waamuma irree kee jabeessi jiru. Itti mudhii erga amantaaf kutaadha wal qoqqoodu nafee inni guyyaa takkaayyuu hin beeku rafee fira fakkaachaa tokkummaa keenya jibbanii diinummaa isaanii ofitti ragaa bahanii jarri qotanii qalbee ittiin qalamaan baafatanii. Itti mudhii Himboina maati wareegamtoota kuni daakuu rasaasaaf godaansa nume kanumaa feetu gumaa isaanii baasa falme kayyoo jallaan keenya barana shakkiin qabu galmaan keenya. Itti mudhii yaa ayyoolee adatoo
akka gootu Utoo ilaallu waraabessi nu nyaatu Haa jajjabaadhu sabbata dachaa hidhadhu Diina waraanuu deema rabbina kadhadhu Yaa Rabbi yaa uumaa kana qawoomii falmatu humne suma Itti muddi Wadaroon gootota Oromoo mukatti fannisee Rasaalli gootota Oromoo karaatti hambisee Wadaroon eebbisaa addunyaa lafarraa argite Wadaroon eebbisaa addunyaa lafarraa argite Hiika isaanii qabdaa karaa isaan irra jirtaa sina keessatti dhaqadhoosistu Weetan bada malee lagaa rooli mamaa mirga wal falmachuurra